من مرينا نو أمارا يا إيد لي تربة فابر أوجيس بر أوجيس دفا مرسا جافا جيسين ركولي وقتا وانا نتشا فروفي كالتي كامو مسين سني من مرينا نتشا بلچين ساسا بلمي أرومو إراببان آمي كوفي من ودا لكسان دبلتكب من مرينا نو أمارا يا إيد لي ساقا جيسين دموتا نجينا نتشا رتي مرياتيرا Marichan kaamule mootumma sadan kaama seera baastu hojii raawwachiistu fi seera hiiktu uummanni bal'aan nageenya waaraa fiduuf xiyyeeffannoon akka hojjetuu qaban marichaan ka'eera. Miseensonni mana marichaa kan bulchiinsa sablammii Oromoo irraa argaman yaada nuuf kennaniin kallattii manni maree kaa'e hojiirra oolchuuf kan hojjetan ta'uu fi hundi dursa nageenyaaf kennuun hojjechuu qaba jedhan. Wal dhaggeeffatanii hojjechuun kallattii manni maree kaa'e akka hojiirra oolu kabajanii hojjechuun jijjiirama kana fidaa jira. Yeroo asii deebine yaa'ii godina irratti waan gaggeessinuuf uummanni keenya har'as boruuf nageenyaaf mootummaa maddii kan dhaabbatu malee nageenya boorassuudhaan kan dhaabbatu waan hin taaneef isa kana ni deebisna. Nageenya waarahaan dhufee gaaffii uummataa tasgabboofnee karoora karoorfamne tasgabboofnee yeroon itti hojjennu guutumaan guutuutti ni dhufa jennee waayyaannuuf. Kanammoo hojiidhaanis agarsiisaatti kan jirru abbootiin amantaa jaarsoliin biyya kanaa keessa gahee guddoodha kan qaban keessattuu mootummaa fi uummata akkasumas immoo finxaaleeyyii kana gara uummataatti fidanii naannicha gara kanaan dura irratti jiru deebi'uudhaan nageenya amansiisaa fiduudhaaf gaheen abbootii amantaa fi jaarsoliin biyya gahee guddaa qaban. Dhimma nageenyaa kan qaama tokkoof kennamu miti. Hundi ga'ee isaa baachuu akka barbaachisuu fi karri karaa nageenyaa mariin furuuf mootummaan naannichaa qabu gaarii ta'uu fi qaamni kamiyyuu filannoo nageenyaa uummata naannichaaf jedhee filachuu qabas jedhani. Dhimma nageenyaa beekamaadha. Qaamni hundu kan laallatu qaamni mootummaa sadeenu pilaas uummanni waliigalaa guutu kan isa laallatu waan ta'eef dhimma nageenyaa irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. As keessatti gaheen mootummaa naannoo Amaaraa akkuma beekamu yaa'ii kanaan dura irratti. Bifa addaatiin waamichi nageenyaa godhee ture. Waamichi nageenyaa sanii garuu poozitiivilii fudhatanii gara uummataatti makamanii nageenyaa isaa itti fufsiisuu irratti banaan guddaa ture akka naannoottis. Sanii ammaa rakkoon quunnamaa ture saba saniin komaandi poostiin awwajame. Komaandi poostiin akka itti fufuu qabu ammas amma hojichi kan dhumuu hin dandeenye dhimma nageenyaa araaraan mariin akka hiikamu fudhachuu dhabuudhaan kan ka'e ammas hojii seeraa kabachiisuu olaantummaan seeraa yeroo gabaabaa keessatti hojjetame akka dhumu carraa hin kennine. Karichi banaadha kan jedhu pirezidaantiin keenyas subiyaa irratti kaasaati kan turan kana qofa miti muummichi ministeeraa keenya dabalata naannoo Amaaraa kana yeroo mari'achiisan irra deddeebiidhaan gaaffii kanan kaasa. Gaaffii kana fudhatanii garuu waamicha kana kabajnee dhufuu qabna kan jedhu qaamni guddoo hin mul'atu muraasa jechuudha. Kana keessatti ammas hojii barbaada. Mootummaan durumarraa jalqabee filannoo nageenyaa harka lamaan diriireera kan jiru. Filannoo nageenyaa san keessatti filatanii gara nageenyaatti dhufuun qaama sana laallataa jechuudha. Har'as borus mootummaan nageenyaaf harka lamaan isaa diriireera. Karaa adda addaatiin waamicha godhaa jira. Miseensa mana maree kana keessatti yeroo duraan turre koreen ijaaramee qaama hidhate kan akka mariisus nu godhameera. Miseensi mana maree ofuma isaatii gaafatee haa ta'uuti jedhamee bakka filamne hundatti qaama hidhate mariisisuudhaan gara nageenyaatti akka dhufu godhameera. Yeroo sadii yeroo afur waamichi godhamaati kan jiru. Mootummaa naannootiinis godhamaa jira. Mootummaa federaalaatiinis godhamaati kan jiru. Kanaaf mootummaan nageenya ni barbaada. Nageenyaaf garaan isaa bal'aadha. Ammas borus qaamni kun nageenya barbaada taanaan mootummaan hulaan isaa bal'aadha. Mootummaatti siqanii haasa'an godhamaati kan jiru. Filannoon inni lammaffaa maali? Seera kabachiisudha. Mootummaan mootummaa kan ta'ee filatame nageenya waaraa fiduudhaaf seera kabachiisuudhaaf waan ta'eef inni kun seerri kabachiisuun olaantummaa seeraa kabachiisuun mootummaan dirqama isaa waan ta'eef haala saniin itti fufaa